salphina kun salphina guddaa kana waaqayyo namaa oolchu salphina guddaadha waaqayyo isaan baasee nageenya bararra waaqayyo isiniif haa baay'atu kam jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyo isiniif haa ta'u ani jira nagaa kooti nama ajaa'iba dhugaa waaqayyo baay'ee nama ajaa'iba yaa waaqayyo bara maal keessa jirra bara akkamii keessa jirra maal argina maal dhageenya yaa waaqayyo gaarii nuuf fidi waaqayyo nuuf araaramu waa hundaafiyyuu salphina guddaadha akkuma argitanii Ruttaanii Abrishii fi eenyudha macaasii jechuun maqaa ishiitu naan qabamu ana Ermellaa fi Abrishka ሌላ ዓለም ውስጥ ሊገቡ ነበረ ካሳኒ ገላና ብራ ኬሰ ሴኑፍ ቱሬ jechuudha hojii biraa keessa seenuuf ture egaa faraanki jedhaniiti dhugaa waaqayyo daawwattootatti taphachaa jiru faraankiidha isaanii Abrishin beeku ture garuu ishiin fi Ermellaa fi hiriyoonni isaa argitanii jirtu dhiiraa sadii suni wal mari'ataniiti mi'inni dhuguma si wajjiniin ciisamoo si wajjiniin ciisuu waa'ee kana hin qormaata bakka qormaata kana darbuu qabamoo darbuu hin qabu jedhanii qulfii isaa manaa jalaa hatanii manatti ol galanii akkuma argitan isaan mana keessa dhokatanii jechuudha isaan mana keessa kutaa tokko keessa dhokatanii isheen immoo akkuma argitanii viidiyoo isaaniin argitan hundi keessanuyyuu insusukkumti maal jetti dhugaa waaqayyo yeroo hundaa insusukkumti jechuudha namni akkana in ta'u rabba'u jechuudha dhugaa waaqayyo dhugaa yeroo tokko maal jedhu dubartii seexana jedhu dhugaa waaqayyo maaliif nama dogoggorsiti dhugaa dhiifama naa godha garuu baay'ee tokko nama gaddisiisa garuu inni nama akkasii hin taane dhugaa dubbachuu fi waa'ee akkasii ishee wajjiniin yaanne jechuudha maaliif hin beekama jechuudha isheen baay'ee tokko daqiiqaa 30 olii kan isheen isa sukkuumte jechuudha dhugaa waaqayyo bara dubartiin akkanatti ija baastee dhiirarra baatu yaa waaqayyo dhiifama isaanii haa godhu nama akkana waaqayyo laphee waan gaarii yaadu isaaniif haa kennu dhugaa hagam nama jibbisiisu inni immoo Ruttaa qaxaree ture jechuudha haasofsiisuudhaaf sossobachuudhaaf manatti waame ture akka inni waame immoo osuma beekanuyyuu ta'a beekatii akkana godhanii jechuudha isaan kana osoo haasa'aa jiranuu Ruttaan barrii rukutte jechuudha yeroo isin barrii rukuttu dhugaa waaqayyo keessummaan natti dhufaa deemi jechaanii ture jechuudha edaa inni ishee waame kophaa haasofsiisuuf waame jechuudha yeroo isin dhuftu immoo tuni qabattee mana jirti Ruttaanis maal jettire dhugaa waaqayyo garagaltee deemte baay'ee tokko nama gaddisiisa namoonni tokko bultii namaa keessa seenanii bultii namaatitti gufuu ta'anii dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama gaddisiisa kan erga isaan addaan bahanii waa baay'eetu nama baay'eetu isaan jidduu seene jechuudha kan isaan jidduu hin seenne hin jiru beektanii bultii namaa takka diigamte taanan takka qilleensi seene taanan dhugaa dubbachuuf walitti deebisanii walitti dhuuf baay'ee ulfaata jechuudha maaliif qilleensi takka seene taanan addumaaf fageessaa deema fudhatee deemaa jechuudha jarralachuu garagara kanaaf balleessan isaanii jalqaba maal ture adda ba'uu isheen manaa ba'uu siititu kana hunda fide jechuudha dhugaa dubbachuuf hundi keessanuu barumsa sinii ta'a warri heerumtanis warri hin heerumnes jechuudha abbaa mana keessanii yoo wal loltan kaattanii manaan bayinaa manatti furmaata isaa barbaadaa baqa takka manaa ba'an taanan argitanii jirtu kan nama araarsu hin jiru kan gargar nama fageessu malee jechuudha kanaaf abbaa manaaf haadha manaa eegataatanii manumatti osoo manaa hin bayin manumatti gadi qabii abbaa manaa kee akka dubartiin biraan sukkuumne atomti manatti qabii sukkuumadhu akkasii wayyu dhugaa waaqayyo barumsa guddaadha kan beekuuf barumsa guddaadha amma ka agguma isheen manaa baatu
haguma ishiin manaa baatu inni dubartii biraa fida. Haguma ishiin manaa baatu inni dubartii biraa fida jechuudha. Haguma inni dubartii biraa fidu yoo ishees keessisii jabaachaa deema. Isarraa bakka jaalalli isaaf qabdu hir'achaa deema jechuudha. Kanaaf kun ta'uun qabu jalqaba jechuudha. Jalqaba yeroo dubbiin ka'u manuma ofii keessa teessee wajjumaan teessee gadi qabdee dubbii kana maal godhuu qabdi? Abbaa manaa isheetiin wal beekuu qabdi. Gaafni ishiin manaa baatu yoomi? Gaafa humna isheetii ol ta'ee gaafa inni ishee dhagahuu didee irratti manatti fidee dhufe san gaafa san maal gooti? Gaafa san murtee mataa ishee barbaaddatti jechuudha. Kanaaf ishiin akka garaatti hafe osoo beektu osoo garaa qabdu baatee achiifas jettee kanuma keessa ishiinuu manaa baate jettee Hermeellaan illee itti jabeessitee qabde jabeessitee qabde ammayyuu isarraa gargar ba'uu ishii Waaqayyo haa beeku. Waaqayyo haa beeku akkatti ishiin isarraa gargar baatu. Garuu maatiin walitti deddeemaa jira waan ta'eef Ruttaa fi Abiresh araaramuun isaanii hin oolu, hin araaramu gaaf tokko jechuudha. Kanaaf Hermeellaan immoo gaafsan akkamittiin baatee deemti? Akkamittiin irraa adda baatii? Dhugaa kunuyyuu isheedhaaf yaaddoo ta'e jechuudha. Maaliif waa baay'ee sii ta'ee sin jaaladhaa maaliidhaa jettiin jechuudha. Baay'ee tokko dhugaa maatii akkamti ishii guddise jechuudha. Maatii akkamti ishii guddise? Hin qaanoftuu fira qabdii maatii jira obbolaawwantu jira hin qaanoftuu isaan isaasan jechuudha. Dhiira bultii qabu bultii namaa keessa seentee yoo akkana taatu kana dhugaa Waaqayyo nama jibbisiisa dhugaa baay'ee tokko jechuudha. Afaan namaa immoo gaarii miti namni hundi jechuudha. Waa isaan ilaalu hundi kan ishee arrabsu kan ishee abaaru qofatu guute jechuudha. Kanaaf afaan namaa gaarii miti. Dhugaa baay'ee afaan namaa keessa bu'aa jirti. Baay'ee ija namaa keessas bu'aa jirti. Baay'ee ulfaata akka dhugaa dubbachuu fi Ruttaa Waaqayyo nagaan ishee hiikuu nagaan lama haa taatu inni guddaan kan barbaadamu isa kana qofa. Ishee yoo lama taate nagaan daa'ima ishee hammattee wanti hunduu salphaadhaan ishiin jedhaa daa'imni immoo dhalattee nama araarsitii walitti nama deebistii. Kanaaf ka Waaqayyo nagaan si hiikee akka hammattu ishee haa taasisu. Isiniin jedhaa kabajamtu tokko egaa kana fakkaataa galatooma hundi keessan.